Guddinan taatu jarri abbaa fi qabsoo mul'iftuu hanga abbaasa atuu himaattu. Abboonni keenya carraa hammaatu, ilmaan isaanii ifiif wal nyaatu. Jiruun qabsoodhaa maamijjeeyfaattu, eenyu siin jaa'a ol dabri koottu. Abbaan kee kanaa jennaan qeebaltu, lakkii kanaami jettee mufaattu. Abbaan kee kanaa jennaan qeebaltu, lakkii kanaami jettee mufaattu. شمسك طلعت واشرق نورها بقد شمسين، شمس العزة نور الأكبر هلت شامخة زي تاريخي قوية وراسخة، وملت الدنيا وخيرنا بيكبر، وخيرنا بيكبر. أرض الخير إفريقيا مكاني. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee daawwattoota, hordoftoota keenya, akka nagaa keessanii fayyaadha jirtanii isinii jecha dhufnee deebinee jirra. Har'a maal qabattee nu dhuftee jechuun keessan nu maaliin qabannee dhufne? Alhamdulillah, galatoomaa hundi keessanuu. Namoonni baay'een gara YouTubeiitiin dheengadda viidiyoo tokko isin maxxansee ture. Viidiyoo san booda viidiyoon tokko maxxannee Bishooftuu yeroon jiru, viidiyoon Bishooftuu irraa maal gootaa, Bishooftuu, viidiyoon Bishooftuu irraa waraabbisan Nabiilli baate maal maal kajuu jechuudha. Kunoo alhamdulillah ba'ee alaan jira. Ba'ee isin jira amma. Bakki hin jirus miciyyoo dhamaatu jazbaa san agartanii turtanii, gocha isin irra raawwatu yaalii gootee, ani garuu osoon gara miidiyaa hin fidin, garuu nama miidiyaa ta'ee dhimma san gara miidiyaa osoo hin fidin keessaan xumure. Akkaataan itti xumures maal faadha, akkamitti xumurtee jechuun keessan hodhamu. Ammaaf kan hin jiru viidiyoo tokko tokko isin garsiifna. Magaalaa Finfinnee jirra jechuudha. Saniifuu viidiyoo meegaa hoggaanii fi gartee magaalaa keessa zozzorru, maganaanya kana kana deddeemnee zozzorru viidiyoo isin garsiifna. Viidiyoo tokko bakka takka takka isin garsiisna. Ifiifis deemaa akkanattis silkiin isinii waraabaa isin garsiifna. Amma garuu bakka takka teenyee iddoo itti kaameraadhaan viidiyoo waraabnu waan hin arginiif, iddoo wayii takka laallee achi baanee viidiyoo isinii waraabaa jirra. Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota keenya, galatooma. Alhamdulillahi rabbil alamin, waaqa rabbi baanee jirra. Galata rabbiiti. Wanti kun hin jiru. Namoonni garuu ba'uu kiyyaaf gammaddan akka hindiitti isinii jenna. Yookaan baanee jirra, baga gammaddan isinii jechuu barbaada. Asumaan jechuudha. Jidduudhaan micoon YouTubeii kiyyallee xiqqoo rakkoo irraan geessiftee, YouTubeiin kiyya xiqqoo rakkoo xiqqoo tokko viidiyoo hin taane irra keessee warningii natti arganii, warningii san ofirraa kaasuudhaaf yaalii godhe ture. Ammaaf irraa kaasisee ture. Kanaaf hin badee waa hedduudhaaf haati. Kanaaf daawwattoota, hordoftoota keenya, miciyoo immoo jalaa bayeetiin jira, achi keessa hin jiru, magaalaa Adaamaan jiru jechuudha. Adaamaa jalaa deemeetiin jira jechuun jechuu barbaada. Eeyyeen gaa amma kan hin jiru Finfinneedha. Ammas imalli keenya booda garam akka ta'u nu galaan jiru jechuudha. Kanaafuu ni deddeemna, ni sossoorra bakka jiru hundarra. Dhiiroo, Finfinnee gaa magaalaa bareedduudha. Magaalaa bareedduu, magaalaa Oromooti. Finfinneen dhuuftu xarafatee isaa achi halaala oduu dhageessa, yoo dhufee laale kan badu keessa akkamiin tiyya je'ee odeessa, kan dhufee laalin kan beeyne keessa akkamiin tiyya je'ee odeessa. Ol kottu jennaan yoomna dhageessa, kun booddee oofe eessa nu geessa? Ol seeni kottu hujii siyaasaa bakka siin taa'een firraa sirreessa. Namaan na dhiibee jechuun abaarsaa, ifirraan dhiibdu rabbi si baasa. Adaraan dhiisin xurree barumsaa guuti naggaadhaaf waraana keessa. Adaraan dhiisin xurree barumsaa guuti naggaadhaaf waraana keessa. أرض الخير إفريقيا مكاني، أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني، فيها جدودي جباههم عالية، جباههم عالية، جباههم عالية. مواكب ما بتتراجع ثاني، أقيف قدامها وأقول للدنيا أنا إثيوبي. أرض الخير إفريقيا مكاني، أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني، فيها جدودي جباههم عالية، جباههم عالية، جباههم عالية. مواكب ما بتتراجع ثاني، أقيف قدامها وأقول للدنيا أنا إثيوبي، أنا إفريقي، أنا إثيوبي. Biyyi biyyummaan gaafni mi'ooytu hoggaa ilmaansi qixa simaattu kan daran miidhe biyyanumaatu warra zaalimman taa'ee daawwaatu siin taane taanaan waan ati feetu dhiisanii deemuun furmaatan taatu. Fayyaan dhawaataa oofi dhihaatte warri wal dabre haa wal qixxaatu, hanga seenaaleen abbootaa baatu jeenonni keenyaaf nuuf dubbatamtu. Seenaa Bilaali, seenaa Najjaashii man barumsaarra ijoolleen qaraatu. أنا بلدي بلد الخير والطيبة، أرض خزائن فيها جناين، نجوم عيون للخير بتعاين، قمر بضوء ما بغيت أبدا دائما باين، قمر بضوء ما بغيت أبدا دائما باين. نور دي بشرى بلادي حبيبة، عليها أنشد وأقول للدنيا أنا إثيوبي. أرض الخير إفريقيا مكاني، أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني، فيها جدودي جباههم عالية، جباههم عالية، جباههم عالية. مواكب ما بتتراجع ثاني، أقيف قدامها وأقول للدنيا أنا إثيوبي، أنا إفريقي، أنا إثيوبي. Jaynika Ahmad Ahmad Giraanyi ilmaan isaa ta'uun nurratti qaanyi ለነዛ ጀግኖች ልጃቸው ሆኜ አፈርኩ በጣም obsuun dandeenye። አገር የጋራ ወንዙ ተራራ ለምን አላይም ስሜ ሲጣራ? ከእስራኤል ሁላ እዚህ ሲቆላ መጥራት ሲከብደኝ መስጊዴን ሁላ። ቦሌ መርካቶ ፒያሳን ኬኛ እንዴት አልሆንም በሀገረኛ? አባቶቼማ አልፈው ሲዳኙ በአገር ግንባታ ብዙ ሲዋኙ። ነጃሺ ፋኑ ጀግናው ግራኙ maqaa isaanii dhabuu hin dandeenyu። ቢላሊን ፋኑ ጀግናው ግራኙ maqaa isaanii dhabuu hin dandeenyu። Guddina biyya jettee haasooytu haasooyni kaan Magaalaa Oromooti. Garuu saba sablammoota keessa jiraata. Magaalaa ajaa'ibaati. Kana isin jechuu barbaanna. Eeyyeen daawwattoota hordoftoota kiyyaa, namoonni gaaffii garaagaraa dhiyeessaa ture. Barreeffama tokko barreessee ture guyyaa aboo cinqii nurraa dhiisi maal maal jettanii turtan yuutuubii jalatti namoonni lamaa sadi. Gaaffii nama saniif gaaffii qaba. Obboleessi kiyya komentii keessa barreessu ni beekani. Maaliif deebisaa siif qabu lafa akkasiisaniif yoomiyyuu taanaan yeroo hin kennuufi. Kanaaf kana jidduu namoonni baay'een natti bilbilee maaliif teessa, maaliif deemtee haadha warra keetii yoo Finfinnee maal maal kanaan jettanii jira. Namoonni baay'een keessan na daawwatanii ni beektanii, namoonni baay'een beekullee baatan dhimma san amma dirqama dhaabeetiin jira jechuudha. Waa'ee isaanii dubbachuu sun hin dhiise, ol beetis miidiyaa kanarratti naasa'u jedhee waan murteesseef wanta akkas jedhee isiniif ibsuu hin danda'u gara qilleensaatiin. Namoonni immoo dandeessanii keessaan dhuftanii qunnamtan dhimma dhuunfaa kiyyaa san baruuf osoo hin taane dhimma biraatiif yoo nu qunnamuu dandeessan nu qunnamuu dandeessanii. Achumaan itti dabaluudhaan dheegadda yuutuubii tokko gurguraaf maxxansee ture. Yuutuubii lama akka beeksisaa anaa beeksisa yuutuubii san galmee eegalee mucoon sun dhabi siyaa godhu dhabu gootee, ammaan tan ammoo achirraa erga baane namoonni yuutuubii san galmeen bakka duraanirraa itti deebinee jirra. Warreen maallaqa na hiixanis dhiifama nu godhaa, isinirraa turuu keenyaaf irra deebinee amma wanta san eegalamee jira. Guyyaa 15 ammallee irra deebinee guyyaa 15 booda carraan sun ni baha. Namoonni irratti hirmaachuu danda'an seen irratti hirmaa, kan dhaginii illeen kottaa irratti hirmaadhaa isiniin jenna. Ani kan isiniif carraa san isiniif baase obboleessa keessan Muraad Aliyyi Jamaal, gara miidiyaatiin immoo maqaan diraamaa keenya Nabiil kan jedhamu. Carraa wayii bee namoonni hin dhaga'iniif isin hima. Carraa wayii sun yuutuubii subscribe 8000 qabu lamaan na bira jira. Kan monetization tahee birrii kaffalaa jiru jechuudha. Yuutuubii kana bitachuu yoo barbaaddan ammoo gatiin gurgurtaa isaa birrii Itoophiyaa yoo deebisne qarshii 120,000. Nuti immoo isa kana qarshii 5000 kaasnee hanga 2000tti gabbuusnee, hawaasni keenyas gara social media kana dhufee wantoota garaagaraa, maaliif yuutuubii tokko yoo amma fakkeenyaaf bitattan wantoota garaagaraa irratti hojjettanii, miskiina gargaaruu, beeksisa garaagaraa irratti hojjechuu dandeessanii, hoggaa irratti hojjetan booda wanni kun waan isin fayyada jee ani yaadu. Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota keenya, wanti isiniin jechee ture waa'ee yuutuubii irratti dubbachuu jiru achi kaameraamaanii xiqqoo rakkoo uume. Kanaaf isin jechuu barbaanna, eeyyan namoonni yuutuubii isin bitachuu barbaadan carraa yuutuubii subscribe 8000 maal maal jedhee isin himee turetti gatiin isaa immoo 5000 Itoophiyaarraa hanga birrii 2000tti carraa kana seentanii mokkoruu dandeessanii. Warri duraa 5000, gareen 6000 jalaa ba'a, 5000 torban tokko 15 jalaa ba'a, haa 8000 akkasii, 2000ttis akkasii isin jechuu barbaanna. Namoonni immoo bakka biraatti bitachuu barbaadanis saahiba kiyya guddaa bira dhaqaadha. Gab jettanii gatii gurguddaa kennettanii bitattanii isin godha. Saahiba kiyya guddaa kun jedhu namoonni beektan isin jeetii yaada. Sadiifuu yuutuubiin ammoo baatii 6f isin bira dhaabbanna. Sheeriin baatii 6 isin bira turra. Barumsa editingiitii fi photographiitiin ammoo gara telegiraamii keenyaatiin dhufnee isin barsiisuu dandeenya. Lakkoofsa bilbilaa keenya ni qabdan isin hundinuu, lakkoofsa bilbilaa keenya isin nu qunnamaa isin jechuu barbaanna. Saniifuu daawwattoota, hordoftoota keenya, asumaan itti dabaluudhaan alhamdulillahi nuti achi keessaa illee bee maaliif carraa kana fayyadamee xiqqoo waa kana dubbadhe, namoonni yuutuubii na fidanii jira, nama yuutuubii na fidee nu gurguru jiru sanii wal isin qunnamsiisuudhaaf yaalii godhee kan hundaa haasa'u ture. Amma immoo maalirra jirta, maali maali cinqiin eegachirraa baatis cinquma keessa seenuu jirta? Ilmi namaa tokko gaafa addunyaa kanarra gabbuu fatanaa fi waa hunda hojii uumama. Waa hunda ni fatanama jechuudha. Fatanaadha. Addunyaa tana wanni irra dhufneef fatanaadha. Waa hedduus ni seentaa keessaa baata, ni seenta keessaa baata. Waa hedduu kanaa miti, kana caalu keessa seentee boo dandeessa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isin jechuu barbaannaa, daawwattoota, hordoftoota keenya, maaliif wanni goonu hin jiru. Kunis isa kana jechuudha. Viidiyoo tokko tokko yoo ilaaltanii jiraattan, viidiyoo magaalaa Finfinnee irraa gizee keessa zooruu jiru san viidiyoo isin daawwachiifna. Viidiyoo isin gad daawwannee booda macarrasha irratti yoo isin haasofne ni danda'ama. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu jiraadhaa. Bye bye. Finfinneen dhuuftu xarafatee isaa achi halaala oduu dhageessa yoo dhufee laale kan badu. Finfinneen dhuuftu xarafatee isaa achi halaala oduu dhageessa yoo dhufee laale kan badu keessa akkamiin tiyya je'ee odeessa, kan dhufee laalin kan beeyne keessa akkamiin tiyya je'ee odeessa. Ol kottu jennaan yoomna dhageessa, kun booddee oofe eessa nu geessa? Ol seeni kottu hujii siyaasaa bakka siin taa'een firraa sirreessa. Namaan na dhiibee jechuun abaarsaa, ifirraan dhiibdu rabbi si baasa. Adaraan dhiisin turree barumsaa guuti naggaadhaaf waraana keessa. Adaraan dhiisin turree barumsaa guuti naggaadhaaf waraana keessa. أرض الخير إفريقيا مكاني، أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني، فيها جدودي جباههم عالية، جباههم عالية، جباههم عالية. مواكب ما بتتراجع ثاني، أقيف قدامها وأقول للدنيا أنا إثيوبي. أرض الخير إفريقيا مكاني، أرض الخير إفريقيا مكاني، زبن النور. Okay, siniif daawwattoota keenya, agartanii jirtan viidiyoo keenya, viidiyoo mata duree magaalaa Finfinnee daawwachaa ture hunda agartan jeetiin abdii qaba. Saniifuu magaalaan maal fakkaatti? Magaalaan Oromoo, magaalaan Finfinneedha. Bareedduu miti? Like jaani magaalaan wallaahi magaalaa itti galuu qabdan, itti galuu qabdan. Garuu magaalaa Finfinneetti galuudhaaf duraan dursee maal isin barbaachisa? Dura namni tokko achitti gala gaafa jedhu, dura makiinaa bitachuu qabda. Lammaffaa mana qabaachuu qabda. Waan hin jeefin qaba nama kun namu. Kana isin jechuu barbaada, daawwattoota keenya. Ammaaf immoo yoo Rabbi jee bakka jiran immoo miiciyyoo harkaa beetiin jira, alhamdulillahi. Ammallee irra deebisanii jechuu barbaada, intala harkaa behe, intala sharfee san, ummata intala jazbaa san harkaa behee jira. Alhamdulillahi, galata Rabbii. Baane ammoo garaa itti sossoonus Rabbii beeka, galata Rabbii isiniin jenna. Saniifuu warra viidiyoon kun isinitti tole like godhaa, viidiyoon kun like godhan akka nama biraa ga'uu ni beekna, ni faca'a. Saniifuu yoo isin dheerannee jiraanne dhiifama nu godhaa, viidiyoon duraa akka dheerate abdiin qaba. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu jiraadhaa. Bye bye.